Kabajamtoota fi jaalatamtoota ilmaan ayyaa biyya kamuu teessanii ummata keessaniif sagalee ta'aa jirtan, kabajamtoota jaallan qabsoo haqaa, kabajamtoota fi jaallatamtoota tumsa humna furgaatuu urjii lolaatiif gumaacha gochaa jirtan, jaalaltiin ani isiniif qabu lageen tabbeen qaxxaamuree bakka jirtan maratti isin haa ga'uun jedha. Walaloo mata dureen isaa humna furgaatuu urjii lolaatiif obsumoo dhoksu jedhuun sinitti himuuf deema, gurra naa ergisa. Sirraa fagaadhee deemeen takkaa boqonnaa fudha. Eenyumaanuu dhokadheen qilleensa nagaa unadha. Jedhee fageessa yaadeen sirraa siquu dadhaba. Maafan yaadee rifadheen ceephootiin of adaba. Maafan yaadee rifadheen ceephootiin of adaba. Ammas xiqqoo bubbuleen dhimma kee buusee baasa. Hin boqotin du'uudha jedhee yaadaan qalbii of rarraasa. Yaadees ergaan of cinqee cinqiin koo cinqii dhala. Itti nagaa of dhorkeen aariin gubadhee utaala. Itti nagaa of dhorkeen aariin gubadhee utaala. Kinoo akkas na godha mararteef jaalalli kee. Si obsuu koo xiqqoodhaan nan roraa dhimma kee. Malee an si dhokachuuf itti yaadeeran ture. Humna jaalala keettu sitti hafuu natti mure. Humna jaalala keettu sitti hafuu natti mure. Ergaa jaalalli kan kee hunda caalee na dhorke. Obsaanan hunda baadheen siif gufadhee of rakka. Malee sin dhokadhu na diddeetti qalbiin koo. Kanaaf simaaf jiraachuu murteessite qalbiin koo. Kiyyoon kaayyoof seenamus sakaallaan miti jedhee anoo dadhabbii milkii qabu nuuf haa godhu Waaqayyoon koo. Yaa qeeransatoo urjii lolaa silaa rabbii gaditti osoo ati hin jirre Oromoon har'a jira. Naaf jiraadhu jaallan koo jaallan qabsoo haqaadha. Nuuf jiraadhu yaa harmee harmee haadha maraadha. Rakkoon har'a si marses guyyaa tokko ni tara. Rakkoon har'a si marses guyyaa tokko ni tara. Egaa jaallan kiyya walaloon kaagammaa daawwattanidha. Haga waan nu waliin turtaniif galatoomaa. Barreessuun kan afaana ture jaalobsaa sabaati. Sagaleen jaale jersoo walloo gaazexessaa miidiyaa madda nageenya.